Namni tokko tokko garuu warri hamilee namaa tuqxanii jirtanii. Dubartiin duba ayyaan dubara deessee, ayyaan dubara deessee warri jettan kanaaf galatoomaa. Warri eegaan dahee takka eegaan leeyilaa arraan tana na cinaa dhaabbachuu jirtan, hedduu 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 naaf ulfaadhaa, naaf galatoomaa. Wallaahi laazimuu garuu nuti taraa tana gurbaa eeguu turre hin laallalleedha, waan garaa keessa jiru maali jee hin laalle. Ati viidiyoo. Maashaallah. Nagaan galchiin Maashaallah. jira kunoo. Akkuma agartee rabbi nagaan adda na baase. Maal dhalte ayyaan, maal dhalte, maaliin dhalte siin? Nagaan galchiin jira kun ammoo bahee. Alhamdulillah. Viidiyoo waraabdeerra. Ay, mana hakimaa jirra kunoo. Ayyaan dubbattu. Alhamdulillah, gaafannoo ammuma dhufnee amma baane. Dhallee koflaa dhallee galu jira. Totta mama. Hai, mucaan amanu diddee eeyti. Seeni, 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 seeni. Seeni viidiyoo. Nyaata. Eenyu dhufe? Eenyu isinii dhufe mee? As deebi'i. Wayyoo rabbi, antoon na rufachiisu jira wallahi. Argiteef naan. Toottoo lama harkattan mee? Wayyoo rabbi diyyanii haalti wallahi na rufachiisu. Kanas kottu afaan. Kanas kottu. Bareedduudhaaf naani. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Arraan tana immoo deebinee dhufnee jirra. Oh mama. Maaliin nuuf dhufte yoo jettan, alhamdulillah rabbil alamin, akkuma agartan mana gallee jirra, mana keenya jirra ni hale. Mama, baby mee, baby mee, baby, baby na jirti. Afnaan ni babytti gammaddee. Baby gammaddee? Mee baby ni haa? Baby. Akkana isin jenna, hordoftaa fi kabajamtoota kee, deebinee dhufnee jirra. Mana kiyya galeetiin jira, alhamdulillah rabbil alamiini. Bubbuleetiin jira, viidiyoo isiniif hin marree. Gizeen dahee galee booda yookaan immoo gizeen dhalee booda ani nama garaan dhukkubuudha. Hedduu hedduu garaan na dhukkubaa, keessattuu gizeen hoosisu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Data, data, Hordoftoota. Hordoftoota, Hordoftoota. Hordoftoota, Hordoftoota. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Fi haja, Yaan hijaaba uffadhu. keenya. Hijaaba uffadhu, maaf naanti ilaal. Gobazii ilaal, akkatti hijaaba uffattee teessu. Atis uffadhu hijaaba yaa. Akkan isin hin jenne, hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, mana galeetiin jira. Gizee mana galee booda garaan na dhukkubaa, hanga torbaan tokko hedduu garaan na ciniinaa. Cimimuu hin qabu, garuu cimimuun tiyya daran gizeen dahee mana galee takka immoo gizeen dhalee mana galee hedduu hedduu na dhukkubaa. Akka nama cimimfatu daran itti na dhukkubaa, cimimuu hin qabu. Rabbi sirraa haa kaasu, jaaduu naa godha. Warri waan san qabullee inshaallah bismillah rabbi irraa haa kaasu. Cimimuu caalaa wanni hedduu nama miidhu garaa dhukkubbiidha. Itti aansuudhaan mana gallee jirra. Ayyaan maal deessee, ayyaan maal harkattee, akkamitti deessee, akkam rabbi sii laaffise, akkumaan gizeen cimimuu irra jiru san isiniin je'ee usaa gamaama, akkumaan gizeen cimimuu jiru san isiniin je'ee, ani magaalaa dhaqee kuduraa bitadhee silaa biskutaan godhu deemu guyyaa 29 niin dhala jee, baatiin sanii gaditti hin dhalee jechuudha. Biskutaan godhuu deemaa, biskuta na wajjin godhii maal maal jee magaalaa dhaqee, magaalaa gizeen dhaqee gala ceemuun na qabdee, osoo magaalaa keessa deemu jiru toota bira dhaqee kootu ni haal no ceemuun na qabdee mana galee osumaan akkana Safwaan irraa amanuu didee, gereen isheen irraa amanuu diddee, hin dhaltuu namni dhaloo akka kee kanaa ni haal. Kottu irraa laala akka gootu, harka hiraaftu tana laala akka gootu laala. Kottu maama. Akkanaan isin jirtu saafi kabajamtoota kiyyaaf nama darasaa jirti. Ni haala mana qawwaa isii dale aantii bira jirti. Akkasitti anaaf Safwaan deemnee. Alhamdulillah rabbil alamin, rabbiin naa laaffisee. Tottoon tuqin maama, rabbiin naa laaffisee dihee mana kiyya galee jechuudha. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, mana kiyya galee, alhamdulillah rabbil alamin, nagayaan mana galee ulumaa taa'u jira. Ulumaan akkaminaa taate? Akkanaan isiniin jira, hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, gattaa imaamii xiyyaa bareedu xiyya. Alhamdulillah rabbil alamin, keessattuu wallaahi la'aziim, ilmoo walirra dhaluu jechuun hedduu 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 takka ulfaata. Gaafaan ni haal dhale jechuudha. Afnaan iskula deemtii, madarasaa deemtii, narraa quban qabdu. Ammaan inta miciyyoo hin tuqin yaa, hin tuqin, toottoo hin tuqin. Gaafaan ammaan tana ammoo ilmoo tana dhale jechuudha. Ni haal hedduu hedduu na rakkitee, isiidhaa xiqqoodha. Gizeen ni haal hin tuqin. Gizeen ol fuudhee ni boochii, darbinaan jetti, deebii ammaasis hin beeku, ani bakka rabshaa dibata akka wallaahi laazim. Hin tuqin intal. Fuula irraa bani maama, deeme. Rabshaa dilata akka soo saniifuu, alhamdulillah rabbil alamiinii, garuu gizee wajjin guddatan irraa bani fuula. Akkana isin jiru, hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, wallaahi laazim, ilmaan walirra dhaluun hedduu hedduu takka ulfaataa. Ni haal uffadhu haa wanta maama. Hedduu hedduu takka ulfaataa, ni haal rabshaa isiin qabdu. Wallaahi firaadhi isaan isin jira, rabshaa isiin qabdu, maashaallah tabaarakallah. Rabbiin naaf haa guddisu ilmaan kiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Beebii mul'atu jirti keessa. Rabbiin naaf haa guddisu ilmaan kiyya, alhamdulillahi rabbil alamin. Ayyaan maal deessee, maal harkattee, akkami jirtaa, baga rabbi nagayaan siikee warri jettan, hedduu hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaan isiniin jaa. Itti aansuudhaan immoo gattaa himamaa. Itti aansuudhaan ammoo namni nan galata galchuuf barbaadu, warreen eegaan guyyaan an deherraa na cinaa dhaabbatanii illaa arraan tanaa na cinaa dhaabbachuu jiran, maashaallah tabaarakallah, hedduu hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaan jedhanii. Afnaaniis, Afnaan garuu wanni isiin eeguu turte baby kanarraayi, baby boy, baby boy jechaa turte. Waa sin dhagaabeef gammachuudhami gaal taatus gammachumaami. Sister harkatti gammachuudhaami. Boys ni dhufa inshaallah yaa. Aya. Akkana isiniin hordoftaa fi kabajamtoota keenya, maantii baby boy nu dhaluu deemtii, baby boy nu dhaluu deemtii jettee hedduu takka gammaduu turte, hedduu takka eeguu turte. Akkana isiniin hordoftaa fi kabajamtoota keenya, garuu waan rabbiin ni haal deem, kalaas achi deem. Deem. Adabadhu, yalla taa diddishee adabadhu. Koo diddishee adabadhu. Sintuma beek baalage diddishas diddishee illee akkanatti achi laal. Waan rabbiin jee malee, waan rabbiin jee malee ta ilmi namaa hin taatu. Alhamdulillah rabbil alamiini. Ayyaan maal deesse, ayyaan maal deesse, ayyaan maal deesse warri jettan, ammallee dubartii rabbiin nama dhaase, ilmoo dubartii bareedduu qashtii, alhamdulillah, ilmaan kiyya kana fakkaatu rabbiin nama dhaase, alhamdulillah rabbil alamiini. Wanni hundinuu kannaa rabbiiti, wanni hundinuu waan rabbiin sii kanne, alhamdulillah rabbil alamiin jettee fudhachuu qabda. Kanumaarraan tana intala naa kanna, inshaallah borus gurbaa naa kannu ta'a. Namni tokko tokko garuu warri hamilee namaa xuuxanii jirtanii. Dubartiin ayyaan dubara deessee, ayyaan dubara deessee warri jettan, dubaraas rabbiin naa kanna, gurbaas inshaallah rabbiin naa kanna. Ganaan intala xiqqoodha, inshaallah dhibbaatamaan na keessa jira, rabbiin naa kanna. Intalaas alhamdulillah rabbil alamin, rabbiin naa kanne, dubara sadii babbareedaa qashtii kana naa kanne, alhamdulillah rabbil alamin, galanni rabbi haa gahu. Alhamdulillah, kan qabnes rabbi haa kennuufi, kan qabullee rabbi irratti haa ida'uu fi ilmoon nicmaadha, ilmoon nicmaadha. Alhamdulillah rabbil alamin, nicmaa rabbiin sii kanne alhamdulillah itti fudhachuudha. Waannaan dubartii fi gurbaa adda filoo osoo hin taane, ilmoo fayyaa qabdu, ilmoo fayyaa qabdu rabbiin sii kennuudha. Alhamdulillah, eega ilmoo fayyaa qabdu rabbiin sii kenne, meeqaantamii jira ka ilmoo dhabee rakkatee jiru, meeqaantamii jira ka ilmoo. Dhukkubsatu qabatee rakkachuu jiru. Alhamdulillah rabbil aalamiin, nuti waan rabbiin nu kanna shukrii rabbii keenyaaf galchuudha. Alhamdulillahi, kunoo as gaheetiin jira. Hedduu hedduu takkanaaf galatoomaa, warri eegaan dahee takka eegaan leeyilaa arraan tana na cinaa dhaabbachuu jirtan, hedduu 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 naaf ulfaadhaa, naaf galatoomaa. Wallaahi laazimu, galmi keessan jannataa. Galataa ilma namaa himee fixuu hin danda'u. Nihaalis gaafaan da'u asumattiin dahee akkasumatti na cinaa dhaabbatanii, ilaa hanqaa olmaa kiyyaa na cinaa dhaabbatanii, maqaa isaanii yaamee fixuu hin danda'u. Hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaa, wallaahi isiniin ja'a. Akkaan jeebsu hin qabu, alhamdulillaahi. Dubartiin takka gizee deessee wanni haadhaa fi abbaa kee takki immoo faamilee keessa yaadachiisa. Yoo rakkatte akkanatti hin dhagahamne, takki immoo akkaan ani faamilii hin qabu, takki immoo haadha abbaa kee biratti hin dee hin dhallee je'eenatti hin dhagahamne. Rabbiin alhamdulillah rabbil aalamiin hamne faamilii dilee kana naa kennee, faamiliin wajjin dhaloota takki immoo fira ta'uu bichaa osoo hin taane, ati haala amala qabaattee rabbii haala amala si tolchinaan namayyuutu si dhihaatee nama ni haaloo eessa deem dhaamsi kota'eetii fi bakka sanii dhaamsi achi jala intarneeta. Akkana isin jaa, hedduu hedduu galatoomaa. Wallahi guyyaan deherraa faxaraan, laaqanaan, iraataan asinnaa dalaguudhaan godhanii mana isaanii xinnaa fiduudhaan waa hundaanuu na cinaa dhaabbatanii, ganama dhufanii eega dhaabbatan ilaa galgala na bira dhaabbatanii galanii. Xiqqoo wanni na cinqee na dararee, garuu ni haali halkan hirriiban qabu. Ani kun hirriiban qabu, halkani hin rafu. Halkan ni haali raftuu, mucayyoon tun gisee raftee isiin hin raftuu. Maashaallah, tabaarakallah, laalame ilmoo kun rabbiin naa kennee, dubartii taatus maashaallah, rabbiin ilmoo fayyaa qabdu, bareedduu, dubara babbareedaa qaqqashtii akkana fakkaatu kana na badhaase. Soo saniif inshaallah rabbiin gurbaa bareedaa lakku lakku naa kenna, du'aayii naa godhaa. Inshaallah yoo rabbi jee yeroo dhalutti, inshaallah yoo rabbi jee yeroo biraa kaniin dahutti, inshaallah gurbaa lama lakku akka rabbiin naa kenna du'aayii naa godhaa isiniin jaa. Kennaa rabbii xiqqoo hin qabdu. Kennaa rabbii yeroo fedhe waan fedhe si kenna. Garuu nuti taraa tana gurbaa eeguu turre hin laallalleedha. Waan garaa keessa jiru maali jee hin laalle. Maaliif kuni gurbaadha bakka, inshaallah biiznillaa jeetiin soomana guutuu du'aayii godhe, yaa rabbi gurbaanaa kanni gurbaanaa kan nu baattus ilmoo fayyaa qabdu, ilmoo afiyaa qabdu naa kan jee du'aayii godhachuu ture. Alhamdulillah rabbil aalamiini. Waannaan fayyaa qabaachuudhaan nagayaan adda bahuudha, fayyaan adda bahuudha. Ni haal booyis ni dhufaaf inshaallah. Obboleessa jaalatti, hedduu hedduu obboleessa jaalatti. Inshaallah bi'iznillah obboleeyyan babbareedaa kana qabdi. Akkanaan isiniin jordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, isinuma galateeffachuu fi waan irra gahe isiniif himuudhaaf asitti argame. Akkana hordoftaa fi kabajamtoota keenya, alhamdulillah rabbil aalamiin, nagayaan adda baheetiin jira, nagayaan as gaheetiin jira. Wallaahi isinilleen hedduu hedduu takka galatoomaa. Komantii teessaniin hedduu takka na gargaartanii, du'aa naa gootanii, hedduu hedduun isin galatoomfadha. Hedduu hedduu naaf galatoomaa, hedduu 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 faamiliin tiyyaa warreen yuutuuba kiyyattiidha, hedduu galatoomaan isin. Jaalatti afnaan ijoollee hedduu hedduu jaalatti. Namni rabshaa qabu garuu ni haali. Ni haan rabshaa yoo marka keessaan akkana dhaha jeelee dhahin jettee na dura fiigdu, hedduu hedduu jaalatti. Yoo waa balleessite jalaa dhokadhu jettee ni fiigdee dhokachiisti. Alhamdulillah rabbil aalamiin, ilmoon ni'maadha. Rabbiin guddisa sii tolchinaan. Kunooni afnaan akkuma agartan kana hijaaba ofirraa lafan keessu, maashaallah tabaarakallah. Obboleettiin xiqqishoon tuni yoo mataa banaa akkanatti takki immoo dukkaana gizee deeman yoo mataa banaa gabbaate, maali mataa banaa hijaabatti kaayaa jetti. Inshallah rabbiin akkanuma rabbi na haa guddisu. Haafizul Qur'aan rabbi na haa toota kiyyaa. Inshallah bi'idhnillah. Har'aaf inshallah walitti deebinaa. Du'aa'ii naa godhaa. Waniin hin dhalees dubartiidha. Maqaallee baasaaf kumantii jala naa barreessaa. Maal akkaan baasuufi? Tuni afnaan ittaanni haali. Tuni afnaan ittaanni haali. Tun ammoo maal akka taatu kumantii jala nu barreessaa. Habsaa, ati Habsaa ittaani? Habsaa ittaani? Hayyattaa isinillee maqaa babbareedaa laalaati komantii jala naa barreessaadhaan isinin ja'a. Inshaallah bi'inillah walitti deebinaa karaa yuutuubaanii dhufnaa. Majamtoota kiyya hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti toottoon kaatee jirti. Baay'ee.